حاولوا هتولفوا اصوات. Abdi Zrada. Dabas biyyo qabadhu. Dabas. Asi ol baanu. Qabadhu gaddeeffate ol baanu. Bullati. Maqaan. Gosin. Isaas dhaaba. Gaafaraan بس ايه وانت ايه ميدا بوزا Reediyoo المهم انا ما اعرف انه هذا، بس احنا كلهم قاعدين يصورون نصور. Dabarsaa jiran. Kun agarsiisu jiran. ويا بيت عبدي كان زبالة. خلاص ولين ده أنا عملني غربة مجاهلة. إذا أنا ولين والله بدأ سوري زغينيا. هذا كوميونتي ورموت. Artist jaalatamaa fi kabajamaa Jaafar Alii yeroo ammaa kana South Africa magaalaa Johannesburg laan ta'ee jira. Laayifii xiqqoo laayifii goona please daqiiqaa muraasa nu kennaa. Hirmaannaa uummanni koominitii South Africa godheen akkana fakkaataa uummanni walitti qabamanii amma dirree Ortaamboo keessatti argama. Sagantaan tun sagantaa simannaa akkasumatti illee joornaalistii Jaafar Aliitiif akkasumatti illee hayyuu seenaati as South Africa magaalaa Johannesburg Ortoom International Airport jirra. Saniif hawaasni keenya hiree tanaan yaada kana dhaamsa kana argitan hundinuu dhuftanii hayyuu seenaa joornaalistii seenaa bara dheeraa uummata keenya seenaa aadaaf jiruuf jireenya uummata Oromoo akkasumatti illee quuqaa fi rakkoo uummata Oromoo yeroo dheeraa Oromiyaa irratti barsiisaa ture kana akka dhuftanii simattan hawaasni keenya Johannesburgis ta'e magaalota adda addaa biyya Afrikaa kibbaa keessa jiraatan akkana wajjin qooda irraa fudhatan jenna. Hedduu galatoomaa, hedduu galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa. بس كده. Let's go. Adios. Hello. Dabas, dabas. Hello, kuta muche oji, please, muche oji. Muche, Jafar Ali tibi No, it's not pastor, it's journalist. It's journalist. Oh, journalist. Yeah. Garba. Ol torba, ol torba.